Isin cinaa jirra jenna qeerroodhaani. Woboon woboon woboon. Oromoon galaana irra dhangalaana. Labsa warraaqsa galaana uummataa Qeerroo Bilisummaa Oromoo irraa. Wareegama lubbuu, dhiiga, dafqaaf lafee ilmaan Oromoodhaan TPLF Impaayera Itiyoophiyaa afan keessaa salphattee baatee Tigraayitti galte. Yeroo Tigreen Tigraayitti galte sanatti fooliin bilisummaa Oromiyaa keessatti urgaa'uu eegalee ture. Fooliin bilisummaa kun ilmaan nafxanyootaa maraachee bilisummaa Oromoo dura isaan dhaabe. Ilmaan nafxanyootaas Abiy Ahimadiin qabatanii eenyummaa Oromoo dhabamsiisuun, habashoomsuu yookiin ajjeesuu fi Oromiyaa diiguun karoora isaanii godhatan. Kanas hojiitti hiikuuf ilmaan Oromoo habashoomuu didan doorsisuu, hidhuu, gidirsuu irra darbees addunyaa kana irraa dhabamsiisuuf loltuu, poolisii fi miliishaan itti bobbaasanii haxaa'uu itti fufan. Qeerroo Oromoo bakkayyuu qalaa, Oromoo shororkeessanii qabsoo isaa irraa ugguruuf dhama'an. Oromoo summiif xayyaaraan lolan, dhukkuba daddarbaafis saaxilanii gaaga'an. Qe'ee fi ooyiruu Oromoo balleessuun Oromoo beelaa fi dhumaatiif qopheessaa jiru. Har'a dhimmi Oromiyaa keessatti deemaa jiru dhimma jiraachuu fi dhabamuu ta'ee jira. Gatiin wareegama jaallanii kabajaan lubbuu 10,000 kana ta'uu hin malle. Wareegama kaleessaa fi har'a ba'aa jiru callisanii ilaaluun du'a, gidiraa, hiyyummaa fi hidhaanurraa dhaabuu hin dandeenye. Rakkoo keenya isa maayyii xumura itti tolchuuf warraaqsi waliigalaa barbaachisaa ta'eera. Warraaqsi marsaa kanaa warraaqsa galaana uummataa jedhama. Warraaqsi galaana uummataas kan inni eegalu Waxabajjii bultii 8 bara 2020tti ta'a. Dhaadannoon warraaqsichaas "Oromoon galaanaa irra dhangalaana" kan jedhu ta'a. Warraaqsi kun hanga akka galaana guutee Oromoon ba'aa, dhiyaa, kaabaa, kibbaa fi giddugaleessi wal argee fi waliif galee mirga iree mataa isaa ofiin murteeffatutti hin dhaabbatu. Gaaffii fi akeeki ilmaan Oromoo irratti wareegaman bakkaan ga'u malee of duuba mil'achuun hin jiraatu. Wareegama Oromoon guyyuu baasaa jiru kanatti gatii itti laachuuf Oromoon bakkayyuu tokkummaan yeroo tokkotti akka galaanaa ilmaan nafxanyootaa fi gufuuwwan bilisummaa irra dhangala'ee biyya isaa dhuunfachuun dirqiidha. Du'a maqaa hin qabne kan karoora diinaan du'an irra wareegama seenaa qabu kan falammii haqaa fi bilisummaaf godhamu keessatti aarsaa baasuun hiraarfama, gadadoo fi du'a Oromootti xumura gochuun kabaja qaba. Filmaatni Oromoo bilisummaa yookaan du'a. Tarkaanfiilee ammaaf Oromoon fudhachuu qabu keessaa gariin: tokkoffaa, karaa cufuu, sarara ibsaa fi riqicha addaan kutuu; lammaffaa, qabeenya diinaa dhuunfachuun qabsoo bilisummaa Oromoof oolchuu, kan dhuunfachuun hin danda'amne abidda itti kaa'uu; sadaffaa, qabeenyaaf waajjiraalee bulchiinsa poolisaa fi bilxiginnaa dhuunfachuun qabsoo bilisummaa Oromoof oolchuu yookaan barbadeessuu; afuraffaa, miseensota bilxiginnaa kanneen uummatatti loltuu waaman yookaan bobbaasanii fichisiisan irratti tarkaanfii fudhachuu, ittiin ooduu, gaddaaf gammachuu isaanii irratti argamuu diduu, keessaa immoo warra amoo filatanii tarkaanfii keessa deebii hin qabne irratti fudhachuu ta'a. Oromoon galaana, diinni galaana kana guusuuf dhama'us ittiin milkaa'u. Galaanni kun guutee gufuu fi kosii Oromiyaa keessaa ni qulleessa. Oromoofis furmaata maa'ii fida. Hidhaan, gidiraa fi duutis Oromoo irraa dhaabbata. Gaafa galaanni kun guute Oromoo, Oromummaa fi Oromiyaan bara baraan jiraatu. Ekeraan jaallan wareegamaniis ni boqota. Hawwii fi fedhiin ilmaan Oromoo ni guutama, bara baraanis jiraata. Oromiyaan dhiiga ilmaan isheetiin ni bilisoomti. Injifannoon uummata Oromoof Waxabajjii 2020. Hubachiisa: dhaamsa warraaqsa kanaa fi kan wal duraa duubaan dhaamamu wal hordofuu, wal qaqqabsiisuu fi hojiitti hiikuun mirgaaf dirqama Oromummaati. Falfalmaa bakkayyuu ka'anii.